Lidha tanaa jecha kaana maxillu lcinaayati qur'aan tanaafi bakka tana qur'aanni tiisaaya qur'aanni dhugaarraa wanni tiisuuf tanaafiya. Lidha tanaa jecha kaana tehe maxilla iddoon cinaayatul qur'aanu qur'aanni tiisu dhugaa irratti taheeya. Tanaaf qur'aanni yeroo cufa dhugaa irratti tiisaaya. Faqaala ta'aalaa, rabbiin ol tahe ni jee, muwajjihan hogguudha qaceelchu, muwajjihan hogguudha deebisu, nidaa'ahu lallaba isaa hogguu rabbiin deebisu, likulli man aamana bihi rabban cufa nama isa dhugoomse rabbi je'ee isa dhugoomsetti hogguu hin agarree deebisu, lallaba isaa hogguu deebisu maal ja'a? Yaamicha isaa hogguu deebisu maal ja'a rabbiin? Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warra rabbi dhugoomse, ittaqullaaha rabbi sodaadhaa, wakuunuu tahaa ma'a saadiqiina warra dhugaa dubbatu wajjin tahaaya. Kana ja'a rabbi hogguu labsa dabarsu, hogguu lallaba isaa mu'mintoota gehu warra dhugaa dubbatu. Yaa ayyuha alladhiina aamanu, yaa warra rabbi dhugoomse, ittaqullaaha rabbii keessan sodaadhaa, wakuunuu tahaa ma'a saadiqiina warra dhugaa dubbatu wajji tahaaya. Yoo ma'a saadiqiina jechuun kun warra dhugaa dubbatu irraa tahaaya, isinummaanu warruma dhugaa dubbatu san irraa tahaaya. Lidalaalati ragaafi kun wanni kana jiruuf ragaafi ala anna almujtama'a almuslim hawaasni muslimaa yajibu dirqama an yattasifa fakkeefamuun bihaadhihi sifati raa'i'a sifa bareedduu tanaan fakkeefamuun hawaasni muslimaa dirqamaaya. Sifata sidqi sifan agarree dhugaa tanaan fakkeefamuun hawaasni muslimaa dirqamaaya. Li'annahaa dhugaan tuni miftaaxu kulli khayrin furtuu khayrii cufaatiya. Dhugaan tuni furtuu khayrii cufaati. Akhlaaqan laafa cufarra bareedu dhugaadha beeka. Namni yoo dhugaa qabaate waan kaan cufa wanni isaa cufti sirriidha beeka. Furtuun khayrii cufaa maali? Dhugaadha yaa. Hawaasni tokko dhugaa yoo qabaate amalli kaanis ni bareedaaf jechuudha. Akkasii bar dhugaan akhlaaqa irraa ka cufarra fokkoo ka cufarra bareedu kami? Dhugaadha jechuudha. Akhlaaqa irraa ka cufarra fokkotu maal beektaa? Kijiba. Kijiba jechuudha. Akhlaaqa irraa ka kijiba cufarra fokkotu kijiba, ka cufarra bareedus dhugaadha. Li'annaha dhugaan tuni miftaaxu kulli khayrin furtuu khayrii cufaatiya. Wakaana rasuulullaahi ni tahe ergamaan rabbii nagayaa fi rahmani rabbii irratti haa jiraatu misaalan fakkiidha taheya, fakkii qudwatan itti hidhamu, fakkii itti hidhatan, fi haadha sifati sifatana keessatti fakkii itti hidhamanii, nabiin dhugaa dubbachuu keessatti fakkeenyaaya, fakkeenya itti hidhatan fakkeenya. Wakaana rasuulullah ergamaan rabbii misaalan fakkiidha qudwatan ka itti hidhatan fi haadhihi sifati sifatana keessatti dhugaa keessatti nama itti hidhatanii ergamaan rabbii. Faqabla bi'satihi osoo hin ergamin duratti luqiba ni qoosan, ni qoosan min qibali qureeshin karaa qureeshii kanaan ni qoosaniya, bisaadiqil amiin dhugaa dubbataa amanamaa jedhanii qoosaniya. Saadiqul amiin jedhaniin qoosaansaa osoo nabii hin ta'in saadiqul amiin jedhanii qoosan. Faqad kaanuu yastawdicuunahu kaayuu turan, isa bira kaayyatan, hawaa'ijihim waan itti haajaman, waan dhimma itti bahan, waan boruuf dhimma itti bahan, arraaf dhimma itti bahan, waan haajaa isaanii, waan addunyaa irratti isaan barbaachisu, waan ciccimaa horii babbareedaa collee kana isa bira kaayyataniya, isa bira kaayyatan. Faqad kaanuu ni tahan yastawdicuunahu ka isa bira kaayyatan tahan hawaa'ijihim haajaa isaanii, waan itti haajaman, waan dhimma itti bahan, wanni waan dhimma namni waan dhimma itti bahu kaartaa namanni kanatti kaartaa. Ee laalga mana qulfii namanni kan ta'a. Maallaqa gurguddaa kan gartee waan dhimma itti bahan haajaa isaanii kana bira kaayyatan. Waya'taminuunahu ni amanan alaa ashyaa'ihim haqa isaanii irratti amanniya haqa isaanii ka dhuunfa qaban haqa sana irratti amanan isa ni amananiin wa asraarihim iccitii isaanii irratti amananiin maas iccitii isaanii waan nama birootii hin himne isaa himan. Dachiin achi jirtu san laal tamaarri tiyyaati naa jabeessi Muhammad jedhanii iccitii irratti amanan. Ijoollee daa'ima bira dhiisanii fa'a akkasii yatiima fa'a itti dhiisanii waan jajjabduu tana wa asraarihim iccitii isaanii irratti amanan. Wahiinamaa bu'isa hogguudha ergame nabiyyi rabbii hogguu ergame wa azharuu lahu itti mul'ifatan banuu jildatihi ilmaan hin agarree shanyii isaatirraa tahan warri gosa isaatirraa tahan hogguu itti mul'ifatan wa ashiiratihi lammii isaatirraa warri ta'e hogguu itti mul'ifatan adaawata xilaatummaa hogguu itti mul'ifatan firummaan isaa shanyummaan isaa hogguu xilaatummaa itti mul'ifatan wal bughda jibbaa itti mul'ifatan wal karaha diddaa hogguu itti mul'ifatan wal harba lola itti awwajan lola itti booratan itti mataa lulan hogguu lola itti awwajan zalla ni tahe inni sallallahu alaihi wasallam nagaa fi rahmanni rabbii irratti haa jiraatu alaa husni khuluqihi haala isaa bareedaa san irratti yaa hin jijjiiramne dhagaan gurranne yaa ay jedhan isinumaa akkana nattee je'ee hin jijjiiramne hin jijjiiramne. Kam ta'e inni? Kami? Kanuma duraanii san inni. Muhammad Amiinuma san. Mana keessaa yaa'iin itti kaatee bar. Bar ganda keessaa yaa'iin si kaatee bar. Firri kee siin loluun lammiin tee si ka'uun bar kanarra jabaan jiru ni beektaati. Yaa'iin manuma keessaa si ka'uun ati nabiyyiidha nabiyyii mitee gandummaan kun si ka'uun wanni akkana jabduudhaan jiru. Hin lollee guusan. Hin lollee bar. Hin lollee bar cimaa bar. Hayyuun bar. Hayyuun gosa isaa mo'atu bar. Hayyuun ummata isaa mo'atu. Gowwaan lammii isaa mo'ata jaan. Gowwaan eenyu mo'ata? Nama biroo hin danda'u ganduma isaa danda'a gowwaan. Boochisee ganda kana iyyisiisee barachiisa guyyuu gowwaan. Hayyuun immoo xilaata ganda isaa irraa dhorka malee ganda isaatiif ni mo'ama. Ganda isaatiif ni mo'a hayyuun. Gowwaan immoo ganda isaa kana mo'a bar. Isaanuma ilmaanuma obboleeyyanumaa fi ilmaan firaatii fi kanuma danda'a gowwaan. Nama biroo chuu ofirraa jechuu hin danda'u jechee. Nama biroo moo? Nagarre. Nama gari gari farshoollee gizee dhugee eessa dhufee iyya ni beektaa? Hulaa isaanii duraa fi ganda isaaniitti iyya. Farshoollee gizee dhuge. Ganda namaa yoo iyye afaan keessa dhawan ni beeka. Achi moo xuxxuxee gizee dhufe eessa xuxxa ni beektaa? If beeka achi reefka isaa gala ni beeka. Hogguu xuxxuxee xuxxuxine agarree eessa dhaqa beektaa? Hulaa isaanii duratti eeyye ummaa isaa faatti iyya obboleettii isaa intal jee iyya nama biroo hin danda'u. Mee harkee ganda biroo haa dhaqu mee dhukkee irraa kasa. Min kijibee boo? Gowwaan akkana jechuudha agartee. Laal nabiin sallallahu alaihi wasallam laal waxeessumaa waxiinamaa bu'isa hogguudha ergame sallallahu alaihi wasallam nagaa fi rahmanni rabbi irratti haa jiraatu wa adharuu lahu itti mul'ifatan banii jildati ilmaanummaan hin agarre lammii isaa gosti isaa hogguu itti mul'ifatan wa ashiiratii firri isaa adaawata xilaatummaa itti mul'ifatan wal bughda jibbaa wal karaha diddaa wal harba lola hogguu itti awwajan zalla ni tahe inni sallallahu alaihi wasallam nagaa fi rahmanni rabbii irratti haa jiraatu alaa husni khuluqii haala isaa bareedaa san irratti yaa hin jijjiiramne hin jijjiiramne. Wa zahara zaalika ni mul'ate amalli isaa bareedaan kun amalli isaa bareedaan kun ni mul'ate fi raddi amaanaati amaanaa isaanii galchuu keessa mul'ate yaa amaanaa isaanii galche. Ka Muhammad namni fide gaala dhiibba arkata. Namni Muhammad hayya wa maytan du'aa jiraa isaa as dhiheesse gaala dhibba arkataa ka ja'anii amaanaa dardara afurtam itti bitanii hulaasaa dura bulchan. Muhammad hogguu salaata subiitii ba'e sallallahu alaihi wasallam darbata rajulin waahidin dhawinsa nama tokkoo dhawa dhiigni isaa gosa afurtamirra akka faca'ee Bani Haashim kophaa isiidhaa gosa afurtam dura dhaabbachuu hin dandeessu akka hin agarree dhiigni isaa gumaadhaan akka kafalamu. Gosti afurtam sumuni sumuni kafaluu hin dandeessu akka dhiigni isaa gosti afurtam maallaqa deebiftu. Banii Haashim gosa afurtam dura dhaabbattee gumaa malee akka kafalachuu hin dandeenye akkas godhaa jaan. Kakkana mari'atanii Aliyyi yaamee aaddii isaanii tana abaluu kan, tana abaluu kan, tana abaluu kan, tana abaluu kan je'ee Aliyyi bakka isaa buusee inni halkan san kute jechuudha. Fuudhee kutu kutu silaa jara kana walalaami. Naa halaalii maal abbaa isaanii naa halaalii hin jettu ummaati. Naa halaalii eega kana du'a nan murteessan. Eega kana lubbuu tiyya qisaas godhan. Horiin isaanii naa halaalii jettee ima fatwaa ifiif godhatta silaa fatwaa. Sheekaa wajjin barbaaddu tan. Tana sheeka maalti barbaadda sila? Sheeka maalti barbaadda? Yaa jee bar sheekni tokko akki jee bar yaa sheeka kiyyaati. Akki jee yaa rabbi horii haram. Horii haram. Hin nyaadhu hin je'inaa jee. Yaa rabbi naan mijjeessinaa jaa malee. Wallaahi yoo mul'ate qiilatti barbaaddaa Itoophiyaa jirraa nuti ummata miskiina. Itoophiyaa fi akhiraa harka fi nyaatan jettee silaa bar fatwaa ifumaaf godhattaa bar. Rabbiin bakka beeloytanitti baktii halaal godhe jetteetuma nyaattu. Akkasitti ilaal. Wazahara ni mul'ate amalli isaa bareedaan kun fi ridda fi raddi amaanaati fi raddi amaanaati amaanaa galchuu keessatti mul'ate. Ilaa qoomiin ummata ja'aluu anfusahum lubbuu isaanii godhan a'daa a'daa'ihi irra xilaata xilaata isaa if godhan. Kanaafi hogguu amaanaa galchuu amalli isaa mul'ate amala bareedaa qabaachuun isaa. Akka nama dhugaa ta'e. وعندما أمره الله ربي نقول إيسا أججي بإنذار عشيرته الأقربين فرسا خيست إهاتو جنين يقول ربي إيسا أججي سعدني به على جبل صفا غار صفا جان رتي ألبه غار صفا جان سنرتي ألبه وقال نجي غار سنرتي ألبه أرأيتكم Iyya dura waa sabaahaa waa sabaahaa iyyee way ganama hamaa way ganama hamaa way ganama hamaa jee iyyee bar namni laal akka galaanaa gammannaa gammasi Muhammad arra dubbiin jabduun iyyisustu jaanii akkasi wali jiganii dhufan je'een duba waqaala jeen ara'eytakum odeeysaa mee hayyee law akhbartukum osoon isinii odeesse Anna khaylan waraanaatu bilwaadii laga kana keessa jiraa waraana. Turiidu ni barbaaddi waraanni san an tughiira alaykum isin girgireessuu barbaaddi. Isin girgireessuu barbaadaa waraanni kun. Yoon isiniin je'ee isinii odeesse akuntum musaddiqiyyaa na dhugoomsitan bookam. Na dhugoomsitani? Jennaan qaaluu na'am ee si dhugoomsina. Maa jaribnaa aleyka sirratti hin agarre takka illaa sidqan dhugaa malee sirratti hin agarre yaa. Ee waraanaatuun laga kana jireenu hin jette ee si dhugoomsina. Maaliif jennaan takka dhugaa malee sirratti hin agarre yaa. Dhugaa malee sirratti hin agarre. Ee ja'anii ragaa ba'aniif eenyu ragaa ba'eef? Jaruma kanaa wal ragaa ba'eef mataa kaaf.